Bar kan tottolfanne barta tottolfattuu miti. Numa ustee baate. Wayta isiin mana siitii baatu huccuu fi gakkeesseetuma baate haajaaf. Tana gartee bareechee ibliis dargaggeessa kana gartee lallaalchisa. Haya yoo isiin ficaan dibdee afaan diimeeffattee rifeensa gad lakkiftee rifeensaa gad hin lakkisin huccuma taan uffattee isiin baatee Dargaggeessi kana tarree dhaabbatu kun tokko ka isiirraan dubbanne hin jiru. Haytiyya arra ni bareedda. Arra akkana taate. Arra maarre isiilleen komeentii san barbaada silaa lafarra komeentii barbaadaniimi. Amma komeentii gartee lafarra barbaaduun hafte. Footuma sii feesbuuka irra darbiti. Maashaallah numa bareedda. Ta rifeensa qabdu beek. Ani maashaallah uma gartee ta warra Facebook tun ajaban. Intala gartee mataa banaa dubartii mataa banaa maashaallah numa bareedda wii. Tana ayyoo fitinaa tana. Tana haadha fitinaa ta gartee footoo sichirra kee. Tachi gubbaa if keeysee koomeentii galatoomaa jettiin. Eesh galatoomaan. Galataa akkam irraa barbaaddaati. Si'uu mokkoranii. Idan istashrafaha shayxaanu akkasin laala laal. Shayxaanu shayaatiinul insi wal jin kanan laal. Waaw jaan. Subhaanallah. Yaa ikhwaanii. Idan duuba tun yoo mana teeyse manaa yoo baatees hatta hijaaba uffattee yoo baatellee yaxma ni kajeelaa jechuu shayxaan. Shayaaxiinul insiin. Shayxaanni insiidha shayxaanni jinnii akkana yoo godhe shayaaxiinul insiin irra hama. Irra bada shayaaxiinul insiin. Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa waa cufa keessatti. Haalli imma nuti itti jirru kun nun baasu. Qaanyii guddoo.